بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. Akkam jirtan dhaggeeffatoota televezyiinii Nurul Hudaadha? Bikka jirtan hunda keessatti Rabbiin khayrii keessa isin haa jiraachisu jechaadha. Gama dhaamsa gabaabduu qabnutti dabarra bi'izni tabaraka wa ta'aala. Dhaamsi nuti waliif qabnu yoo Rabbi fedhe waa lama jechuudha. Waa lamiin irraa tokko jalqabni isaa dhukkuba vaayirus koronaa jedhamu kana jechuudha. Wanni kun balaa yookaan qormaata ta'uu keessatti shakkiin hin jiru jenna. Maaliif jennaan, waan addunyaa guutuu sodaachise arguutti jirra, kana namuu ragaa baa jechuudha. Balaan dhufe kun sababa itti dhufe qaba jechuudha. Sababni yeroo hundaa'u Rabbii subhaanahu wa ta'aala balaa fiduuf waan ilmi namaa walirraa dadhabameefi jechuudha. Ilmi namaa akka isin dhageessan kana addunyaan tun guutuun ibidda walitti tolfatteetti lafa jalaa fi samii gubbaadhaanis ibidda gartee walitti tolfatanii wal haxaa'u jiran jechuudha. Yaakulul qawiyyu daciif, jabaan namaa laafaa namaa nyaateetti akkasii jiraatu jira. Akkuma bineensotiin bosonaa, bineensotiin gaara keessaa, bineensi gurguddaan bineensa xixiqqashaa nyaatee jiraatutti jechuudha. Akkasitti ilmi namaa kun wal faxaru jira, wal nyaatu jira. Ka miidhame kun yeroo hundaa'u ni iyyata. Rabbi isaatitti ni lallabata. Miidhaan kun waan isarra tureef jecha iyyannaa hin dhiisu. Rabbiin keenya ammoo kadhaa nama gartee miidhamee ni awwaata. Du'aa'ul mazluum mustajaaba, shakkiin qabdu, nabii keenya nu odeesse alayhi salaatu wassalaam. Du'aa'iin nama miidhamee yoomuu qeebalamtu. Rabbi subhaanahu wa ta'aala qeebalee jira jechuudha. Kanaaf rakkina kana bikka inni irraa dhufe miidhaa ta'uu eega beeyne, namuu bikka jiru ganda jiru keessatti warri gartee jecha sagalee kana afaan kana dubbii tana dhageenyu hundi akka jirruun bikkuma jirruun mana keenya keessa, ollaa keenya keessa, biyya teenya keessa, hawaasa keenya keessa miidhaa haga dandeenyetti lubbuu teenyarraa kaasnee dhiisnee, maatii keenyarraa kaasnee akka miidhaa dhiisan, ollaa keenyatti aansee biyya teenya hawaasni waliin jiru guutuun akka gartee miidhaa dhiisnu walii dhaamuu qabna jenna. Imaamman keenya ka Rabbiin gartee minbara hundarra isaan dhaabe, minbara hunda ka Rabbiin gartee isaanii laaffise, ka minbararra dhaabbatan guyyaa jum'aa hunda, akkasuma yeroolee biraatis Rabbiin warroota gartee isaanii laaffisee fuulduree namaa dhaabbatanii namatti waa dabarsuu danda'an, wanni itti dhaammannu akka ilma namaatitti dhaaman miidhaa namuu akka dhiisu jechuudha. Ilmi namaa bakka jiru hunda miidhaa akka dhiisu kan itti dhaammanna. Wanni kun yoo nuti gartee gama Rabbii deebine malee azaaba Rabbiin gadi fide kana Rabbiin nurraa deebisuun isaa sodaa qaba jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'aala yeroo hundaa'u balaanuma fida. Yaquulu Allahu azza wa jalla في محكم تنزيله: أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. أمتا كيست بلان مرفت تانو تلقين تاتي تانو تلقين تاتي، كروبان هلاكو هدجرة، كبيلان هلاكو هدجرة، كغرتي بولكامو ibiddachi keessaa baasee halaakuun hedduu jira, ka bubbee itti garagalchee halaakuun hedduu jira. Garuu laa yatuubuun, balaa tana Rabbiin nu jallatee, nutu nama miidhee, nu bineensa miidhee Rabbiin balaa tana nutti buuse jedhanii ofirratti hin beekan, ofirratti hin yaadan malee, walahum yadhakkaruun, hin gorfaman. Rakkoon hawaasa bira jiru kana jechuudha. Waan balleeysan kana irratti Rabbiin balaa tana wanni nu fideef nutu waa balleeyse jechuu tana hin yaadatan jechuudha. Illaa man rahimallah, nama Rabbiin rahmata godheef malee. Akka nuti wal goonuuf Rabbiin hedduu irra nu dabre jechuudha. Na'am, akka nuti wal goonuuf mee fagoo osoo hin deemin biyyuma teenya keessatti ilmi abbaa kassasa yeroo har'aa keessatti jechuudha. Mucayyoon abbaa kassasti, haadha kassasti. Jaartiin jaarsa mana gartee firdibeetii dhaabdi jechuudha. Jaarsi jaartii kassasa. Ollaan ollaa ajjeesa. Yeroo har'aa miidhaan osoo fagottu hin laalin biyyuma keenya keessattuu hisaaban qabu jechuudha. Akkasuma bal'isaa laala, addunyaa tana guutuu waan godhutti jiran, namni akkatti foon walii qalee nyaatu jiru jechuudha. Xiqqaa guddaan dhaga'u jira jechuudha. Kanaafuu nuti namni islaamaa wanni Rabbiin itti nu ajaje yeroo balaan akkanaa dhufte attawbaa. ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون jechuun بمعنى توبوا إلى الله، yeroo wanni akkanaa dhufte gama Rabbii deebi'aa, san qofaan nu baasaa jenna jechuudha. Akkasuma nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam waan je'e. لزوال الدنيا أهون عند الله من قتل رجل مؤمن. Nama tokko ka Rabbii isaatiif bule, ka heera Rabbii dhagahu, isa san ka Rabbii isaa qaalii godhu ajjeesuun akka nama inni addunyaarraa dhabamurra duniyaan tun guutuun dhabamuutu Rabbi irratti laafaadha jee nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Har'aan tana keeysatti namni gartee badiin dalayne ka ajjeefame way hisaaba qaba, ka hidhame way hisaaba qaba, ka saamame way hisaaba qaba, ka sarbame hisaaban qabu dhiiraa fi dubartii jiddu jechuu. Rabbiin kadhaa nama kanaa awwaatee warroota akkanaatiif Rabbiin tumsu jira jechuu. Balaan ammoo yeroo dhufte walitti qabatti, ka gaarii dalageef ka hamtuu dalages. Ammoo Rabbiin guyyaa qiyaamaadhaa fileet qulqulleeyseet warra badiidhaaf jecha gartee dachii tana badiidhaaf jecha bulanii oolan, badimaaf oolan, badimaaf bulan, badimaaf jiraatan jechuu. Warra akkasiisan waan isaanii maluu gara ibiddaa achi naqeeti, warroota gartee Rabbii isaaniitiif bulan gama jannata dabarsaa jechuudha. Guyyaa qiyaamaa Rabbiin adda fooyaa jechuudha. Kanaaf jecha yaa muslimtoota, yaa warroota sagalee kana dhageessan, bikka jirtanii tooba wal kaasaa. Imaamman keenya bikka jiranii, baratan keenya hundi, barsiisan keenya hundi, warroonni jecha kalimaa Rabbi isin laaffise jechuudha. Kanama yaamuu dandeessan wal yaamaa, uf yaamaa isin jenna. Dhaamsi lammeessituudha. Rakkina gartee biyyattiin teenya yoomuu sodaa keessa jiraatu jechuudha. Shororkeeffamuu, hidhamuu, ajjeefamuu, yaaddoo hunda yaaddoo.